Ruutaan deebiidhaanii anii fi Abrahaamii akka waliin jiraannu hin barbaaddanii jennaan akkasitti fakkaatetti yaaduu ni dandeessa dhanini. Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni kiyyaa marti keessan siniin jechaa jechuudha gaayii. Yeroo darbees sapiraayisii sanarratti dhufuuf fudhattaniitu deebitanii deemtu jedhaniini efaa fi ruutaanii. Dubbatanii isaanis fidanii edda sapiraayisii ta'ee suuqiin bitamee fi mallatteesse jechuudha. Abrahaamii bahee badee jira jechuudha. Bahee irra diraamaa achi dhufan kaa eenyu efaa fi ruutaa jechuudha. Maaliif akka ta'e nuuf hin galle gammadaa ture baay'ee tokkotti toleetii waan hundumayyuu bakkee sanatti ofiisaatiidhaaf kan taasisaa ture. Haa ta'u malee immoo buziyyee fideeftu fidee dhufee sana booddee edda xumuramee booda haala sanadhaanii fudhataniitoo deemanii mucaan nagaa isaatiidha. Yeroo darbee nagaa miti jedhaniitu turanii. Amma immoo isuma kana argitaniitoo jirtan eeyyee nagaa nutti iyyuu haaraa ta'eera. Mucaan jalqaba gaafa simbira jiru raata'ee gurraacha'ee bifa buusee hin dadhabayyuu dhaabbachuu jechuudha. Isin irratti jigaa ture ofiif hin dhaabbatu konkolaataa ofiif hin oofu ofii keessaniif bakki hundumayyuu geessaa turtanii. Amma garuu dubbiin sana ta'uu didee ofiisaatiidhaan waan hundumayyuu gochaa jira. Firiisiin xaqallalamaa fi jira. Achitti immoo egaayii kinooyii haati jaalalaa ishiin beektee sukkuumtu sun sukkuumaa jirti. Shaaworii galchitee waan hundumayyuu qaani kan isiniin jedhu jechuudha. Innaa wal argitan innaa wal bira geessan maaf akka saree walitti duttu garuu bisma gooftaa ko. Maa waccirtu dhaabbadhaati haasaa kaasatteedhaati suuta jedhaati jechuudha. Ruutaan harka walitti reebdi mincincicircicjetti maalidha rakkoon keessan? Ruutaan immoo gaashee bira dhaqnee Abrahaamii bilbilee yeroo gaafannee hin jiru jedhu jedhan. Akkasini dhaqneef ta'uu danda'a gaasheen jechuudha. Tokkoffaa gaasheen ruutaa sittiyyuu qabamaniiru. Isa dhugaan siin jedhe. Sababni isaa maaliif yoo jetteetta ta'ee yeroo baay'ee lakkii walitti deebi'aa siin jedhanii si'iif jedhanii yeroo tokko fa'i jechuudha. Ati roobeel fa'i birannaa turte mana keessan keessa jechuudha. Yoo xiqqaate torbee lama taa'aniiru jaarsi jechuudha. Sin araarsuudhaaf walitti sin fiduudhaaf gaafa immoo ati immoo baatee jette roobeel sarkatti boorsaa qabee deebisee ati osoo waan baay'ee addan baafate gaa'ela kee dhabde dhugaan siin jedha jechuudha. Ani warri si deeggaran kunis anaaf gaaffiidha. Na dhiba jechuudha. Na dhibam obboloota kootii dhiigawwan kootii warratti jette jechuudha. Mucaa waan ta'e mandara keessaa iddoo isaan fidanii wanti beekamu hin jiru fidanii dhufanii kinooti mucaan sadhanii marmaraa sobaa taasisanii eeyyee jettee ati ulfa baattee oliif gadi kaattee achi immoo booddee deessee waraqata immoo baattee oliif gadi kaattee maaf hin tasgabboofne maaf suutan jenne gaalatti galtem ispoortii wayii yookiin immoo dorgommii wayii keessa beekan galte miti mo'attee darbuudhaaf yookiin immoo Abrahaamiin gattee bira darbitee shillimmaati wayii argachuuf hin turre. Ati garuu akkas goote Abrahaam gattee bira dabarteetu har'a immoo ashannafamuu kee yookiin immoo wanta sana yookiin nama sana nama kee sana dhabuu keetu kanan sirraan gaheetoo jira jechuudha. Iyyuun fa'ee argine rabboleessa ermeen lafa ifaan akkatti naasaa ture jechuudha. Belxaqxaq jedhee jechuudha. Akkattaa isaan hin beekan. Mee maaluma jetteeti isaanidhaan hiriyaa kee godhattee warra gaa'ela hin beekne warra mana hin beekne faana kanatti shuphisaa jirtu jechuudha. Namni kun immoo maaliif isaan faana deemti maal isaan duubaa huutii warri jettanis akkasumallee atillee jechuudha ruutaa. Elaame ji'a 9 ol yookiin immoo waggaa ga'uuf waggaa dabarsan iyyuu malee edda waliin jiraachuu jalqabanii jechuudha. Edda waliin hojii hojjechuu eegalanii Ermeellaa fi Abrahaam jechuudha. Sanarraatiin kan ka'e waan hundumayyuu bira darbee Abrahaam jaalala ishii simatee qalabatii godheefi jechuudha. Sin immoo macheessitanii raatessitanii qalabatii irraa baasee ettanii qalabatii irraa baasee saatii deebisee ettanii saatii irraa baasee. Inni immoo yeroo darbe gaafa buttaa jiraa deemu carqisa ishiin gaafa kurruuftutti bittee fi gixximitti godhee caammaa miillaa shirri jedhee deeme. Hin beektu akka inni
bite ishin bitteef. Sinimmoo asitti immoo maal gootarree carqii wal fakkaataa sinii bitee uffadhaatii kinooyii haala kanadhaanii viidiyoo hojjedhaa. Ennaa immoo fidee immoo deef immoo dhufutti immoo maal fuuti ishiin asii jette. Maali haa dhaabbattu kaa viidiyoo yoo ta'e addunyaa muluutti ilaalamaa si dhibe jechuun icciitii miti qobaatti safaan haasa'uu miti miidiyaa irratti akkana haasa'aa jirtu haa dhaabbattu haa ta'e haasa'ii yaada kee hiradhu kaa bakka hiradhume bakka inaariiniiti jechuudha. Ishiin haa deemtu jala wanta si gochaa jirtuu fi wanta ta'e ermeellaa maannoo ifaan godhe sirriidha isinitti fakkaate moossaayii ofii keessanii kaameeraa qabattanii hidhattanii baasirraa hidhiin. Rabaasi oo fudhuutti deemee harka kana ol qabe heenyu qalabatee jechuudha. Heenyu kan dhaqee anii fi ati wajjinidhaan dabarsinaa suura kootiif suura keetu kana booddee mana kana keessatti ta'a kan jedhee ermeellaatti dubbachaa ture heenyu eefaa. Efaan akka inni ermeellaa barbaadu addunyaa maraatu beeka. Kanaaf iyyuuti jechuudha. Hiyyaa maraadhaa maallu shaggare. Maallu dhibee maallu galcheet dhimma mataa keessanii isintu beekaa jiru. Garuu adeemee namni baay'een keessaa laayifii tiktook irratti baay'ee jabeessee seeratti nu dhiyaachuu qabu. Kan ilaalu dhaloota keenyadha, dhaloota boruu dhufuudha. Gaa'illee dhaloota hin jeeqama, jaalalli dhaloota hin jeeqama. Sababa isaan kan hojjechaa jiranidhaani. Kallattii sa'aa jijjiirratan jedhanii laayifii irratti dubbatamaa jira. Kun gaafa dhimma seeraa bira gahee jechuudha. Singalabbachuu danda'a baazawwee jechuudha gaafa dubbiin jabaatte jechuudha. Innaa isa kana dhaabaqaa kam amma immoo sinirraa fudhatanii deeman miti waadaa galtanii qabdu fudhatanii deemtu jettaniitu jirtu wanta ta'eef rakkoon qabu bilisa aabawu aafayu aqulqullawu sinii galteetti miti. Amma lachan keessaniyyuu jechuudha sodaa keessa jirtu. Ermeellas ta'e Ruutaas ta'e jechuudha. Ruutaas ta'e. Ruutaan gaashiyyeen inni faana jiru armeem isaan faana jiru maali? Gaashiyyeen gisa tokko kana booddee hingaa in barbaachisu wanta kanaa jedhii dhaqiitii itti imilachan isaaniitti jedhanii deebiidhaan akka ergaa turan hin beektu jechuudha. Kana booda hingaa dheera gaashiin jireenya mataa keessanii jiraadha. Ruutaatis jiruu kee jiraadhu, Abrahaam jiruu kee jiraadhu. Ani jiruu koon jiraadha. Jiruu koo jiraachuu eegaleera. Jedha Abrahaamis jette Ruutaanis jechuudha. Garuu lachisanii jireenya isaanii waan eegalan hin qabanii jechuudha. Asii waan isaan waliin dhaanii hin beekamu jechuudha. Jaalattanis jibbitanis jechuudha. Ruutaan biyyicha keessatti yookiin magaalaa Finfinnee keessatti Abrahaamitti hin dhiistu Ermeellaa. Ermeellaa Ruutaatti hin dhiistu. Jarittiin gana wal dhukee walirraa kaasti. Ermeellaan immoo haala mijeessaa akka jirtu beekamaadha. Awurooppaa yookiin Ameerikaa Abrahaamidhaan fudhattee galuudhaafi maatii Abrahaam gixxim gootee jaalalaan tasgabbiidhaan jechuudha itti sixxeetoo jirti jechuudha. Innaa ifaadhaan immoo jecha tokko jette jechuudha. Si jechuun tokkoffaa haadhoo jedhanii haasa'uun in ulfaata. Inni biraa immoo haadha manaa obboleessa keetii nama hawwituudha haati gaafa ishiin jettuun Ruutaan jechuudha hidhii miccirte jechuudha. Sinii galti miti. Kanaaf iyyuuti wanti godhamaa jiru oma gaarii miti. Ifaan eeyyee afaan bantee jechuudha. Eenyu akka taatee eenyu akkan ta'e na beeku na beeka qulqulluu koo inaftee baay'ee si beenna maali viidiyoon kee jira natti hojjechaa turte hundumti isaayyuu jira hooti maali haaraadha mooyi. Isa kana dura intala faana adda adda baatanii akkasittiin bilbila iPhone bittee ittiin goyoomsiteeyyuu sababa malee yookiin immoo badiisa kee malee jechuudha kaameraa dudduuba hin goone. Maaliif jennaan sin dheebuu kaameraa qabdu waan ta'eef. Viidiyoon sin hojjettan gatii qaba wanta ta'eef dirqama sitti ta'ee waa dhofkachuu wanta barbaaddeef intala sana faana jechuudha shushukki gootee dudda duuba gootee irraa gargar baatee jechuudha. Malee jabina kee miti dandeettii kee miti jechuudha. Si gala miti ati waggaa tokko yookiin immoo waggaaf ji'a 5 wayii mi'aamina keessatti dubartoota 3 si faana argineerra. Dhugaadha si faana argineerra yoo barbaadde immoo jechuudha kachi goone eenyu akka isaan ta'an siifinnee koppi gochuu ni dandeenya jechuudha nuyi. Nu jala wanti bahu hin jiru jechuudha.
Isa kanadha adeemsi keessan waan of hin gallee anaan dudduuba nagootanii akkasumallee eessa deemtu ishiin akkamitti dhufteennan bakkee qophii wayii jira qophii deemuudhaaf jennaan qophii yoo midhaa kanatti ishii faana deemuu jalqabde dubartii kanaan hin beektu dubartii kanaan wanta ati beektu hin jiru jennaani isaa singassu waan sidhibuu hin qabu jedheen atis immoo filaalika ruutaan siniif maali akkuma ruutaan bartee ruutaa faana dubbachaa jirtu Ermeelaanis baramaa jirti jechuudha. Sinii galeera miti saay. Kanaaf iyyuu lachaan keessaniyyuu eenyu akka mo'atu eenyu akka tokkoffaa bahu walumaan kan ilaalluu fi kan ilaallu ni ta'a jechuudha. Gooliin ganaa itti fufa jechuudha. Kutataniitoo bahaniiru. Ciqiccigi dadhabaniiru. Diridirii dadhabaniiru. Bakka anugaa jedhaniiru maatiin Abiraamii. Warri immoo buziyyee fi deeftu akkana bahee falma malee dudduuba kaameraadhaan maal akka isaan hojjechaa jiran osoo isaan itti waliin galle osoo abbaan itti waliin galle otoo obboloonni kaan itti waliin galle ta'ee jechuudha hanga kanaatti ina deeman jechuudha deefiifiyyuu eenyu buziyyeeni jechuudha tirii ciqicciki dhugaan siniin jedhee jechuudha gaafa jalqaba jalaala ishiin eegaltu kaastanii otoo viidiyoo isaanii gadi buutanii ilaaltanii takka Haimii taraarsaa takka Efreem taraarsaa takka Mumubee eenyudha takka obboleettii Abiraam tokkodha takka immoo eenyudha buziyyeedhuma kanadha osoo akkattiidhaan jechuudha boqonnaan qabaatee wal ciranii wal kukkutanuu jechuudha gaalatti galanii gaalatti iyyuu darbanii wal ulfeessanii achi booddee dhala godhatanii erga dhala godhatanii immoo mucaadhaan hojjetu jechuudha mucaadhaan lijnu gidduu jira mucaan nu gidduu jira qabexxeen nu gidduu jira qabexxereen nu gidduu jira edda sin gidduu jiraateera ta'ee jechuudha gadi jedhi bakka gadi jedhi dubartiin gadi jetti dubartiin gaafa gadi jette jireenyi ishii ol jedha abbaa manaa ishii gaafa gadi jette abbaa manaa ishii dhuguma haati manaan koo haadha manaa gaariidha haati manaan koo haadha manaa dhugaati kan inni akka kaleessaa miti dhaqanii gaafa gaalatti seenan gaafa jireenyatti seenan wanti hundumtu iyyuu ni jijjiirama abbaa manaan keessa gaafa hirummaa keetii miti haati manaan keessa gaafa hirummaa keetii miti jechuudha gaafa hala jirtu iddoo ta'etti wal argitee bakka akkas wal argitee waliin haasoftee shaayii walii wal affeerte gara mana keetiitti galta asitti jireenya heegalta gaa asitti jiruu heegalta gaa gaafa sana bitaa sitti ta'a jechuudha kanaafi ruutaanii kan jiruu kee balleessaa jiru kan jireenya kee balleessaa jiru kan gaa'ila kee urgufaa jiru namadha nama warra faana jirtudha heenyoo jettati elaa meeriin si faana jirti ishiin utubaa gaa'ila keetii jalqaba sosochoofte achi booddee roobeel abbuushaan si faana jira achi booda immoo innati Abiraam irraa teessite sinfaana jira maal akka inni ta'e hin beeknu jechuudha yoo ati jarreewwan kana kan akka faranjii iyyuu maal warra jettu kana yoo jalaa of jalaa gottottee baaste malee isaan boruyyuu gaafate Abiraam faana walitti deebite jechuudha inkitkitti godhanii jechuudha buqqisanii akka nama aramaa lafa keessaa buqqisee gatutti jireenya kee buqqisanii gatu ati Abiraam faana ani dhugaa dubbachuuf atiif Abiraam iddoo tokkotti hin jiraattuuni sobadha nama gaa'ila kee keessatti si'ee mari'achuuf faana yookiin immoo waan tokko wajjin haasa'uudhaaf illee taasistuu filattee hin qabdu har'a Hermeellaan sababa sii ta'uu hin qabdu ruutaa dhugaan sin jedhe sababa sii ta'uu hin qabdu Hermeellaan akkamitti yoo jette Hermeellaan dura gaa'illi kee guyyaa gaafa tokko dhaabbate hin beeku isa dhugaan siniin jedhe habaaboo fiddanii viidiyoo irratti waan ta'e gootanii boru ganama wal cirtu jechuudha as dhuftanii immoo dhiifamni keessanii eessattidha kaameeraa fuulduratti jechuudha kaameeraa fuulduratti jechuudha kinu akka yafaatti akka ifaaniin jaalalleessaa shidhoo kana keessatti harkaa bahetti akkasitti achumatti buucucucucu godhaatii isachitti fixadhaadii jechuudha gaa'ila keessan jireenya keessan dhugaa ta'e akkana baasaatii mul'isaa siniin jechuun barbaada sinii galameti amma fakkeenyaaf ruuttaata Abiraamiin guddisee Abiraamtu ruuttaan guddisee kan jedhamu wayini jijjiira jechuudha namni
bara kana isa keessa ture bara egeree keessan turu. Sidii kana miti akkuma barri geeddaramu waaqayyo jireenyas namatti geeddara jechuudha. Isa kanadha isiniin jechuun jaaladhaa eetoo wal qabadhaa. Garuu immoo obboleessi Ermeellaa baay'ee tokko akeekkachiisa laatee jira. Ijoolleen beeltaxxat jedhanii haasawaa turanii bakka waan baay'ee dubbachaa kan isaan turanii sirbaa fa'ii turanii takanaa namna jedhanii hundiyyuu raawwatamedha jedhanii sirbaa fa'ii turanii. Kana jechuun ani Ruutaa fi Abiraam wajjiniin galan jedheenanii eegaa ture jechuudha. Isaan garuu sobanii jechuudha. Lafuma sobaatti lafa dhiitu jechuudha. Sirban jechuudha. Akkuma mucichi jedheyyuu sin sirbuu fi wacuu malee wanti beektan hin jiru. Jireenya Ruutaa kaleessaa kan adda baase sinidha. Kan diige sinidha. Ammas immoo jireenya Ermeellaa keessa gallee waan tokko goone jettaniitu taanaanii akeekkachiisadhe. Dhugaan sinin jedhe. Kana jechuudha obboleessa jechuun jechuudha. Kana kaleessa gaafa isaan dhufanii gaa'ila Ruutaa keessa galan tokkoffaa Ruutaan jetteetu namarkaa oduu fudhatti namarkaa waan ta'e bakka funaanti jechuudha. Kun immoo mana ishiittidhaa fi jeequmsaadha. Ermeellaan Abiraam akkoo kanadha gaafa jedhanii dhufanii illee taasaanii iyyuu numti fa'iyyuu taasaanii beekuu jechuudha. Ani isin irraa fudhadheetti amanuu hin danda'u jette. Argitanii? Hin danda'u jette. Jaalala jechuun isa kanadha bakka. Waan barbaade yoo ta'eera ta'e waa'ee oduu abbaa manaa keetii namni ormaa dhufee sitti odeessa taanaan osoo wanta tokko irratti hin argin osoo ija keetiin dhattee hin qabiini harkaa fudhattee atokko akkas turte jettee isatti iyyita taanaanii hin dhabdaa jechuudha. Nama kee hin dhabdaa jechuudha gaa'ela kee. Kanaaf Ruutiyyee si jaalannaa si kabajnaa lachan keessan iyyuu hin bareeddu buskuutota. Lachan keessan iyyuu osoo fuudhee bakka yoo ta'u baate dhugaan siniin jedhe baay'ee bareeddu bakka baay'ee nama hawwisiistu qummunootadha. Isa kanaaf amma kana wanni hin ta'in qoy dheerinaan Ermeellaan hin caalti moo Ruutaa akkamidha waan akkasii natti fakkaate bichaa ta'u namatti toltu. Isa kanadha mee furmaatatti laadhaa gaa'ii baay'ee lolas kaasaa kan turame. Anaan gafa keenan kabajjuu anaan nan kabajjuudha. Sabiraanis immoo maaliif Abiraam kolfee dhufee jettaniitudha moo maalidha sadheen gaddaa fa'ii kan jechaadha kan isaan turanii. Isa kanadha kaayii dhugaa dubbachuudhaa fi sinii gochaan keessanii Abirahaamii akka Ermeellaa fuudhuu fi akkasumas waan baay'ee jechaa jirtu jennaan akka inni gaafa fayyee gaafa inni qulqullaa'e anaan filatu waan beektaniif jetteetoo Ermeellaanis dubbachaa turte jechuudha. Ani dhugaa dubbachuudhaaf ani Ermeellaanis dhugaa qabdiin jedhanii Ruutaanis dhugaa qabdiin jedhuhanii bichaa kan na dabbare tokko yoo jiraatera ta'e gidduu kana keessatti Eefaa fi Ruutaan dhaabbatanii jechuudha. Isa isaan irraa baase qalabatichaan of jajaa turte waan ta'eef ittiin obboonsaa turte waan ta'eef irraa baafamuu qaba jedhanii dhufanii namicha ofii isaatiif danda'ee hin dhaabbanne namicha fajajaa jiru udhaanii qalabatii irraa baase jedhanii baay'ee tokko naaran guyyaa gaafa sanaa jechuudha. Maaliif qalabatii jechuun salphaa miti. Ofii isaatii fe'ee saatii isaatti lagganni gaabbeera mana koona barbaachisaa dhala koona barbaachisaa garaatu naammaa ta'ennaan isaan argee dhala ijoollummaa kootiiti jedhee Abirahaam dhugaa jirtu dubbateetu osoo irraa gargar bahee jechuudha. Nuyi wanta tokko nutti dhaga'amu waa'ee miidhama dubartii kanaas nutti dhaga'amu jechuudha. Isheen illee akka jechaa jirtutti dhugaa jirtu natti mee dhugaa jirtu natti haasa'ee qalbiin isaa nagaa ta'e fayyinatti deebi'ee gaafa sana in argina. Hangasitti immoo Abiraam amma nagaa miti. Kanaafin obsee jira. Kanaafin waan hundumayyuu baadhee jira malee ciqinciqiin karaa Abiraam natti dhufaa jiruyyuu na dadhabsiiseetoo jira jetteetoo jirti. Wanta ta'eef isa kanadha. Kaleessas immoo sin barbaadu yoo barbaadde gadalii galii waliin jechaa kan turtan sinidha jechuudha. Jaarsi sinii jilbeeffatee namni hundumtuu sinii haasofnaan lakkin barbaadu abadan qophaa koo waan barbaade gochuu nan danda'a. Ani haadhas abbaas ta'ee gargaarsa nama kamiyyuu kan jechaa ture si Ruutaa
Ruutiyyee ayyaa waan tolti sanaa deebisa akka godhu godhe yookiin immoo lachan keessaniyyuu lacha isaaniyyuu afur bakka lachan isaanii maal goonare hindi inni sagalee jechuu jaalladha hordoftoota kiyyaa gaa'ee haala kanaan ture dubbiin maal takka ta'u hin beeknu ajaa'iba.